Intaloo kun maal jedhe? Mi manaatsirii takka achirraa naa fidi. Akkam taate manaatsirii adiin takka? Baat baat baat. Naan baatee naan baatee naan baatee. Maali kun? Kootu taa'e kootu taa'e shaggari galche shaggari si galche. Ajaa'ibsi tortoraa kun shaggari si galche. Mi manaatsirii dhabaas. Mina bas waan adda argu jira. Waa yaa rabbaadha shaggari gale. Maaltu shaggari si Shaggari galche? gale. Isa shaggari galanuun galte maal Manaatsirii na gocha? kenne. Afaan qabrii Manaatsirii na diskoteekis. kenne. Shaggari gisee Maal galuun taa'ee galle. bakka baasee. Intaloo. Jaarsa soqadha nama jaarsa miti. Jaarsa akka keetii soqadha nama. Jaarsa siin maru soqadha nama jaarsa miti. Kootu maal jedhu kootu. Maal argate? Jaalilee dhiira. Warri jedhamu warri sirba qabdan sirba bareedaa lafti Finfinneetti kaarameetiriin dhibbaa dhibbaa kaarameetiriin dhibbaa qaqqooy qabi eessarra dhaabe Kaarameetirii dhibba Dhi- edda. no qoy ee shan shanitti dabale shanitti dabale Kaarameetirii 500. 500 kaarameetirii Ta'u mateen na waay kaarameetirii meeqa 500. 500 naa Ta'u kootu mateen. kabiraallee itti fixa kootu Shunkurtiitti na qotamuu fixachiisi kootu kaarameetirii 500dha kootu na fixachiisi kaarameetirii 500 shakkii malee shakkii malee jedhaa qabi kaarameetirii haa 500 shakkii malee. Shakkii malee kootutti si fixa si goolabaa kootu. Kanaafi warri dandeettii sirbaa qabdan jedhetti naa qabi. Warri dandeettii sirbaa qabdani warri mootummaa faarsuu dandeettii aangoo sirbummaa isin keessa jiru koottaati keessaa nu dubbisaa jedha. Maaltu jedhe? Silkii immoo. Silkii maali warra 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 paartii badhaadhinaati gadhiisa tana lafa fudhattee Addis Ababa tana humna qaba argitee ijoolleen kun shurrubbeen maaf gubatti biyya alaatinna Badhaadhinni maaliif gubatti maal- Dubaayinna shurrubbeen maal naa Badhaadha gubatti maal jechuun? Badhaadha warra warra badhaadhe kun ni sirbatti itti si baasa anamma walumaa gala sirba baasee lafa kaaree 500 barbaada. Kana dubbiin jiru. Ati tortoraa. Ani tortoraa saree sagareeti osoo si dhageessise tortorummaan tuni. Ati uummata Muka narra Oromoo gantee olla nan tumsisin. Gan- Ollaa nan tumsisin. Maaliif si Dhugaa tumsisan? deeggar. Lafa Dhugaa lafa deeggar. ati ollaa biqqanyaa kanneen irraa maal goota? Ollaa falfalli garaa guute irraa maal goota? Ati Lafa fudhachuu shaggari ilma galtee Oromoo kaan gurgurtu. fa shaggari galtee shaggari galtee Harka si dhibba hiika shan siif jechuun sirba miti. dhagaye. Anuu si hiika jaarsan. Sirba lama baasa sirba lama. Tokko ofii baasa tokko kaaree 500 fi fudhadha tokko kaaree 500 si fuudha. Kuni mucaan silaa Ameerika taraara jaartii yoo baaste haa baastu fiisaa. Shurrubbellee isiifillee yoo haman isii ilaalee waan akka dheengaddaa san yoo naan goone shurrubbee tiyyaalee 500 adda sirbaafi. Anamma wanni narra jiru sirba sirbeetiin paartii badhaadhinaa tana jilbiinfadhee jira. Abbaa shumbee moo nama biraa? Lafa lafa shaggarii fudhachuu. Abbaa Anamma humna shumbee. kanaan humna illee hin qabu intaloo bitu waan naaf hin beeku ani. Mee sirbi mee sirbi mee sirbi. Yaa mangee ko mangee achaan si galeera mangisti mangee mangisti yaa mangee ko yaa daalacha bule yaa mangee ko yaa daalacha bule siifan jira anjaarsi bubbule. Uummanni uummata natti kolfisiisi. Jaarsan jaarsan ollaa akka nu dhageenye. Bishaan qorraa isaa bishaan qorraa yookiin mi'a aannan bilaa fi sagalee tanatti. Waan bilaa naan bilbilin. Dhugaa dhugaa deeggar. Mucaa mucaa abbaa abbaa barii keessa mucaa abbaa barii keessan hin beektame ka Eembi. ka Ameerikaaf Chaayinaa sanii walitti irra deemaa sirbisiisudha. Isa san naa fidi sagalee kiyya inni naa argu. Ka jedhu ileele waan kana hafe kootta mallee waa dhufe moosojiin moosojiin kun mee maal jedha? Baradheeraa waa mara beeka jedhaan. Keessaa waa mara baratanii fixanii. Mee as qabsiidhaan. Waa mara baratanii Mee as ilee kun qaban. maal jedha? Mee achi barmeeti Waa yaa mara achi baratanii. barbadu jirti. Maal jedha? Waa mara baratan see. Lakkoofsa kanaan nuu bilbiluu dandeessan jedhan. Hiyyeessi nyaata. Kun seenee ka seenaa jira cal'isitu waan takkitti dubbata taate. Wayitu. Suuraa. Intalo hadha Uummanni guyyaa agaruma kana kan. bulu uummatuma daa'imaa wayii seetamoo. Een uummanni uummata yaadaan deemee rube uummata baratee baratee waan baratu dhabee of duuba deebi'e. Baratee baratee waan baratu dhabee uummata of duuba deebi'e. Uummanni sirban sirbinii dhaabe jedhanii lafa kaaree 500 namaa kennu uummata ame. Uummata sammuun isaanii complete taate. Hello. Haloo. Haloo. Nagaa lafeetii akkam. Asii feesbuukarra lakkoofsa keessaan isinii fuudhee isinii bilbilaara abbaa shumbee jedhama. Abbaa shumbee jedhama abbaa shumbee jedhama feesbuukarra lakkoofsa keessaan fuudhe. Kaa maal isin gargaaru? Amma isin hojiin keessan samoona ani du'ee mangistii kana du'ee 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 luka jigee daggafaa beettee sareetii suutan keessanitti naayim sirri daggafa. Buunee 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 takkitti hiddooma tokkocha mangistii kana sirri daggafan sirri deeggaran garooma tokkocha. Eecharraa bilbiltan. Eecharraa bilbiltan. Asuma gara baadiyaa kanaa isin bilbilaa raadhati amma kasiin jedhu. Eeshi eeshi. Ani kunoo yeroo gurbichi diimaan sunillee ijoollee karaarra yaasee karaa cufaa dhagaa karaa guuraa yeroo jedhullee ani ijoollee baay'ee karaarraa kaasaa ture. Tole kaa tole maarree gaarii gootan. Eeshi maal jettan? Gaarii godhe an mangistii kana luka gadi jigee daggafa mangistii kana sirri daggafa. Taaniif dammoo lammaffaan illee ani kunoo waa akka artistu. Ila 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 dhaga'i. Kanaan ishee barbaadda ture ishee kanaan. Ka- Kormee dhaabbeeti kormee dhaabbeeti. Eeshi. Laaltaaniif waan akka artistummaa tanallee qaba xiqqoo ijaaraara malee artistummaa na keessatti. Artistummaan na keessa jirti. Artistummaan na keessatti hin jaarre natu qaamaan jaarre malee. Akkasi sirba maal fakkaatu ta addunyaa tana ish godhu isin qabadhee dhufee jira. Dhugaa keechanii? Dhugaa kenna hadaraa wanni si dhaamu. Tokko kan wanti tokko kan isinitti kan himu Ah. kan sirritti gadi qabdanii ilaali ishee ishee sirritti ishee girristi ishee namitti girrisaa jedhamtu san ishee tana sirritti hojjuu ishee sirba ishee babbashooyi. Abshir anarra gats. Jawaari jedhan san himi. Gurbaa diimaa moo? Gurbaa diimaa moo? Gurbaan diimaa anarra qabi kasa. Anarra qabii siin jedhe. Anarra. Sirritti gootan jennaan boolee Hacaaluu cina Hacaaluu cina isin fageessin boolee Hacaaluu cina fiiganidha mana maal fakkaatu isaa kana. Dhiisi tannin anarra qabii anatu anatu complete sii godha hundaayyuu natu arrange complete sii godha hin yaadin gina daraa wanni asii dhaamadhu wanni asii dhaamu. Eeshi. Mistiriin seeraan keessanitti naa himani 600 barba ankaaree 500 miti xiqqoo 6 7 akkanaa godhan nama guddaallee umriillee na deemteerti sareeti. Waan rakkoo ilaalla isa rakkoo qabu ilaalla. Ishaadhati amma sirba isinii sirba akka isinii gadhiiseen isin achumaa fuudha hopp entertainment irra isinii dhiisa. Akka nufi sir sir sagalee wayii qabdanii sirritti mee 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 eecharee sagaleen keessa mee Amma isin erga raayyaa istiidiyoo san deemeetiin inni naan taqabbalu. Eeshi. Wannoon gurbattiin sun funyaan nama dhaabdi yoo yoo bira dhaqan funyaan nama dhaabdi isallee waan akka hafuura girrisaati tuqeera raayyaa istiidiyoo sanillee hopp entertainment hopp entertainment minnoo shawan jira baay'ee jira isarra na eeggadha isarra na eeggadha. Isheedha isheen takkittiin badduun isheedha kan kan ijoollee balleessaa jirtu isheen badduudha isheen baddu kan biraa deemi kunoo jirti ijoolleen ijoolleen kunoo sirritti bilisiginnaa Hin jiran jaarsi tokkollee hin jira abbaa qeebaloo jedhaniini nama cimaa as keessatti nama cimaa isaati nama hayyuudha nama cimaa isaati nama akka naannoo keenya kanaatitti illee nama namni kabajullee isa san isa san illee waliin mari'annee waa mara sii fixa bada jaartii tiyya takkatu hafuurri girrisaa kun seenee isii takkitti nyanya jedha isiillee mataa qabee boru lafarra harkisaa fida taaniif mucattii takkallee kuweetii qaba shurrubbe jedhamti tiyyumaa. Isii sanillee boru ganama piizaa isii gubdee haa dhuftu isinit daballee isin waliin jirra mirgi keenna fuuldurri keenna duubni keennallee bitaa mirgi keessanillee isin wajjiini. Homaa rakkoon hin jiru waa tokko rakkoon hin jiru jechuun wanti guddaan hawaasa sirritti isin jaarsootti biyyaa ijoollee kana abba ijoollee girrisaatu balleessee jira ijoollee kana girrisaa kana jalaa deebistanii amma laallamittiin girrisaa jettu tuni aangoo mootummaa mataa ofiitiif akkanatti salphattee ijoollee daandii irraa baasaa jirti malee. Amma kun akka gaariitti deemaa jirti kun olaana haaromsi illee akka gaariitti deemaa jira biyya jijjiiraa irra nuti gama keenyaadha amma namitti girrisaa jedhamtu kun ishee kana baay'ee baay'ee nama baay'ee rakkisteetti ishee kana sirriitti itti qaqqabeeti irraa sirriitti haasa irraa sirriitti sirbisaa kan biraa waan tokko rakkoon hin jiru bakka rakkoo tokko Hin yaadin ka gurbattii diimaa sanii dhagayi ka girrisoota ka girrisoota dhagayi na fixachiisi lafe ka girrisoota itti hima qaamaanis dhaqee bilbilaasis misojoonii itti balleessee itti hima yoo ka didan taate malli isaanii ana bira jira isin hin xaarina ka xaara nuu xaartanus nuu ga'a. Lafinti taqara xaartaniiti dafqa keessan jissitanii uummata keenya kunu bilisummaa kunu galanni rabbi naa nu bilisoomsitan bilisummaa sirraa eessaa dhufte sila uummanni bilisummaa sirraa eessaa fuudha. Yeroo wayyaane akkana jiraanna yeroo wayyaane akkana bilisummaan kanarraa eessaa dhufa anan mana aarsaaranii uummanni kun bilisummaa as caala hin jiru kana caala wanni keenya namni quufa hin danda'u be bilisoomne bilisoomne complete taane sa'aati complete taane kana mootummaan keenya jabaadha taragaggaa yoo nuun jedhu uummanni keenya baxaam itti of qabuu qaba. Why? Why like this? Mootummaan keenya support gochuu qabna. Mootummaa keenya bira dhaabbannee support push gochuu qabna. Push gochuu qabna. Maal jedhama seete beektaa maksatti gara keessa kee kanatti maal jedhama seete cawii ofii jettu dhaaffaqii dhibbaan immoo dhibbaa jedhanii si warawwaranii waan jedhamu wayii jira. Ishee kana rakkatinaa waa tokko rakkoon hin jiru baxaamitti likkii ishee gashina kana. Baxaami galchinaa. Isheen ammoo lafa lafa yaaddayina lafti duruu keessani eenyu eenyu gabbiraa. Taanii fi ilaa majaarillee sirba kanallee yoo baase namni footoo na kaafata. Ijoollee kun amma Facebook kana kanallee baradhe posti na gooti ittan fedhaa manaa na baasti jedhidha. Olii gad deddeemaa mitiidha namni waa beekame kun waan amma booletti galee lafti kaaree 600 kennamti. Olii gad waan deemu waan akka makiinaa tama mootummaan kennu olii gad deemee dhiisee wayiillee naa kennita jedhi waan goommaa afurii wayii. Sibiilumaa taatu goommaa afurii wayii. Hadaraatti naayim hadaraatti naayim ka yoomiin qo sirba si ergaa qo indoom sirba si ergee dhageessifta. Amma goonni akka keetii jira qoy kasiin jedhu qoy qoy mee qoy qoy amma goonni akka keetii jira. Oromoon amma gootuma akka keetii qabdi nama akkana namaa yaadu. Rabbi jazaa keessaa anaaniti Oromoon si hin kafaltu jazaa kee rabbi si haa kafalu. Jedha jaarti jazaa kee rabbi si haa kafalu. Nama boona nagalchuudhaati jazaa kee. Nama intala mee wanta as gaddi. Dhabooye dhugaa. Siif abiyyiin illee jazaa keessa rabbi si haa deebisu. Adda isin uummata keenya nama bilisa baase. Maal godharee? Angaasaallee rabbiin akka mataa baasuuf rifeensa akka baasuuf du'aa godhaafi. Biyyeen na nyaatte haga yoomiitii fi malaaxaa girgiddaa arabaa fakkaatee deema. Biyyeen na nyaatte. Hin ta'u taanaan kiyya kana kiyya kiyya kana baasee kennaaf. Ila dhagaye dhagaye abbaa kiyya. Ab dhagaye. Dhagaye rifeensa kiyya kana baasee kennaafi malee hangaasaafillee hangaasaafillee rifeensa kiyya kana baasee kennaafi malee haga yoomiitiif televijiinii televijiinii ninchi 48 tachii fakkaatee deema. Kiyya kana baasee kennaaf. Kiyya kana rifeensa kiyya kana kennaaf malee inni nama keessaallee nama keessaa maaliif ifa inni? Nama keessa nama keessa honni ifu hangaasa fagoo dukkanaan illee laalanii be dukkanaan mabraatti ibsinaan illee isallee argani rifeensa kan rifeensa kiyya kana kennaaf malaaxaa. Ishi. Sirri. Jabaa jabaa. Ila. Abshir. Hiyyaadin keessa taanii fi wanni kun nana wanni kun naa tasakkame taanaan ati fangaasaa shillimaata qabdanii garooma tokkocha bune bune rabbi biraati kuno kuno bune si hime ati fangaasa ila koofiyyaa mallayyoo akkamii akka godhadheeru kanaa ila akkamii ka shurrubbeen tiyya ta arabaa bittee na ergite jira ka birrii 550 biyya sanii isa haarawa isaa fuudhee fidaaf fangaasa haga yoomiitiin malaaxaa isa akka duuti ibsaa deema. Jedhish jedh jedh guddadhati guddadhu rabbi barakaa si haa kennu guddadhati xaawulaa kiyya guddadhu.